Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabni nu ijaari. Gara ergaa kootiin meechisi dabarasa, waan tokko filadhe rakkoo qabnu keessa, waan zulmiin taaterraa meesiif odeessa, achiin si dabarsa, meena wajjiin turii, imaana nu guuti, sabni nu ijaari. Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabni nu ijaari. Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabni nu ijaari. Gara ergaa kootiin meechisi dabarsa, waan tokko filadhe rakkoo qabnu keessa, waan zulmiin taaterraa meesiif odeessa, achiin si dabarsa, meena wajjiin turii, imaana nu guuti, sabni nu ijaari. Yaa ilma namaa, yaa akka qalbiin jiitu, uumaa Rabbii keessaa yoggaaniif gallaattu, akkatti si uume yoggaanitiin taltu, waan Rabbiin siif godhe laalii tafakkurii, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Tadhabdee dhiisi laalita qabdurraa, nama si godhuunu nima Rabbiitirraa, lakkooytee waan fittuu nima Rabbiitirraa, mee ammaas yaadadhu ijaa fi gurrarraa, irra qaalii wayii addunyaa tanarraa barbaaddeen harkattu bitii fi gurguriin, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Arjummaan kennumu Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini, obboleessa keetiif qableen qaratini, haada sharrii footee namaan hidhini, haasidummaadhaaf hirriban dabini, ifi hiraaramtee naman hiraararsini, dhiisi obboleessa hin hojjetin sharrii, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Waan facaafate abbaan ni murata, haada namaa footu ifiifitti duuta, osoo lubbuun jirtu jazaasaa harkatta, karaan kun hamaadha kottuu irraa gorii, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Arjummaan keengumuun Rabbi nu gargaari, imaana nu guuti, sabri nu ijaari. Rabbi imaana nuuf haa guutu. Rabbi imaana nuuf haa guutu. Imaana Rabbi nuuf haa guutu. Qalbii teessan Rabbi imaanaan haa guutu. Kiisha keessanii fi baankii teessanis maallaqaan Rabbi haa guutu. Kiisha keessan Rabbi maallaqa haa guutu. Mana keessan bareedinaa fi faaya ijaa isinitti tolu Rabbi haa guutu. Deemsa keessan xayyaara, konkolaataa, daawwii biyya addunyaa tanarra shirshir jechuu, waan addunyaan qabdu daawwachuu Rabbi isiniif haa kennu. Waan addunyaan qabdu daawwachuu Rabbi isiniif haa kennu. Dubra keenya isinumaa babbareedu kana Dubaay, Waashingitan, Ameerikaa, Saawud Arabiyaa, Hajjii, Umraa, Hajjii, Umraa deddeemuun feetanii? Addunyaa tana hunda deemtanii daawwachuun feetanii? Eega dulloomtan moo amma feetan? Amma feetanii? Amma Rabbi isiniif haa kennu. Amma Rabbi isiniif haa kennu.